Yaamicha guyyaa obootifi simannaa bara haaraa Oromoota biyyaan jirtan maraaf aduun dhiite seentee ta seentee bahaa guyyaan lakkaa hamee ji'a tahuun jiini dabalamee gannaa fi bonatti jijjiiramaa bonaa fi ganni dabaree gadi dhiisuun bara lakkaa'uun yaalii dirqama uumamaa waan ta'eef nutis guyyaa lakkaawwachaa gaddaafi gammachuu hamtuufi toltuu mi'oottuufi bishoottuu taan liqimsaa taan tufaa taan qolachaa taan malachaa kunoo guyyaa wabootiifi jala bultii bara haarayaa geenyee jirra. guyyaan waboo guyyaa goonni itti jabeeffatu guyyaa hayyuun gungumee yaadatti guduunfatu guyyaan waboo guyyaa goonni irbuu sabaa itti haara oomsu. Guyyaa sabni waadaa waboo itti cimsu guyyaan waboo guyyaa diini itti kaanfatu guyyaa oromoo mataa itti ol qabattu maarree guyyaan waboo guyyaa hiyya guyyaa heeti guyyaa isaati guyyaa ishiiti walumaa galatti guyyaan waboo guyyaa keenya guyyaa oromooti kanaafuu giloobaal waboo sappoort taaksifoorsiin baga guyyaa wabootiifi bara haaree isiniin gahee jechaa. oromota biyya adda addaa jirtan hundaan toora zuumitiin hayyoota fi hooggantoota wajjiin malaa fi marii wal dura qabachaa bara haaraa simachuun waboof deeggarsa taasisaa guyyaa waboo akka waliin kabanyu ulfinaa fi kabajaan yaamicha isin dhiyeessina guyyaan saftii muddee yookaan disambar soddomii tokko bara lamaa fi diddamii lama yeroon waaree booda sa'aa takka akka sa'aa diisitti. waboo murattuu haqaa ta'e hin dhayne bakka raqaa yaa humna xiiqii jabduu akka hanniisaa haayituu imimmaan oromoo guyyaa roorroo sabaa irra deebinee irra deddeebinee baga geessan isin hin jenne gulobaal waboo sappoortaaks foorsi horaa bula. Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuunee walii galaanii.